Hiriira mormii hundeeffama magaalaa Shaggar. Namni 10 du'uura si'a 10 osoo mari'annee wayya miseensa paarlaamaa Oromiyaa irraa filaman. Aangawoonni gamtaa Afrikaa IGAD fi biyyoota adda addaa Maqalee seenan. Hayyee daawwattoota keenyaa bal'inoo duusin dhageessifnaan wajjin tura. Hiriirri mormii hundeeffama magaalaa Shaggar godina addaa naannawaa Oromiyaa Finfinnee magaalaa Sabbataa keessatti adeemsifame. Hawaasni godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee hundeeffamni magaalaa Shaggar fedhii uummataa kan giddu galeeffatee miti jechuun muddee 28 bara 2022 roobii kaleessaa hiriira mormii adeemsisuu isaanii qooda fudhattoonni himan. Hiriirtonni kumaatamaan lakkaa'aman hiriira mormii hundeeffama magaalaa Shaggar kanarratti kan hirmaatan yoo ta'u, dhaadannoowwan garaagaraa baanaarii irratti barreeffamuun mul'ataniiru. Sagalee uummataa murteessaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa murtii marii uummataa giddu galeeffatee waan hin murteessineef irra deebiin nuuf haa ilaallamu jechuun gaafataniiru. Heerri mootummaa naannoo Oromiyaa keeyyanni 49 lakkoofsa 3 muraabaa jalatti caffeen Oromiyaa baay'ina uummatichaa bal'aa naannichaa fi sochii dinagdee hawaasummaa tilmaama keessa galchuudhaan gulantaalee bulchiinsa dabalataanii hundeessa jedhe. Bu'uura kana magaalaa Shaggar hundeeffama aangoo heerummaa kan qabu caffee Oromiyaati. Caffeen Oromiyaa labsii bahee uummatanii fayyadamoo hin fayyadu jechuun erga mari'atee murteessee booda qaamni hojii raawwachiiftuu dambii bahee uummata irratti mariisisuun yoo uummanni itti amane hundeeffama jechuun namoonni garaagaraa adeemsa heeraa eeruun yaada isaanii barreessuu irratti argamu. Heerri mootummaa naannoo Oromiyaa kana jedhus qaamni hojii raawwachiisaa naannichaa caffee Oromiyaa fi uummata osoo mariichisiin hundeeffama magaalaa Shaggar labsuun akka uummanni ija shakkiitiin hundeeffama magaalattii ilaalu taasisee jira jedhe. Uummanni waan hin taane hin fudhatu jechuun mormii isaa akka itti fuufus ibseera. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa ammas rakkoo Oromiyaa keessa jiru karaa nagaan akka eegamu irra deebiin gaafachuuf VOA'n gabaasa. Marii pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa ministeerota federaalaa kan naannoo Oromiyaa irraa filaman ogeessota miidiyaa fi sabquunnamtii hooggantoota paartii fi miseensota mana maree Oromiyaa irraa filaman waliin kibxata darbe taasifamuu gabaasichi ni eera. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa fi hirmaataa marichaa kan ta'e Tolaa Haayiluu akka jedhanitti rakkoo nageenyaa kun godinoota Wallaggaa Arfan, Shawaa Lixaa, Shawaa Bahaa, Aanaalee Fantaallee fi Boosat, godina Gujii, godina Baddallee fi Iluu Baaboor keessatti gaagama namoomaa guddaa qaqqabsiiseera. Kana malees rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessa jiru kan jiraattota gaagama namoomaa fi hiyyummaaf saaxilu otoo qonni waqtii gannaa bara 2015 darbiin karaa nagaatiin akka furamu miseensonni bakka bu'oota uummataa qaama hojii raawwachiiftuu gaafachuu himan. Akkuma walitti bu'iinsi loltoota Tigraay fi mootummaa gidduu ture mareedhaan karaa nagaatiin furame Oromiyaas furmaata akka argatu miseensonni mana maree kunniin gaafataniiru. Mootummaan qaamolee dhimmi ilaallatu hidhatee Oromiyaa keessa socho'aa jiru wajjin maree akka taasisus gaafataniiru. Akkamittii fi eessatti akka mari'atan mootummaa fi gareen hidhattootaa murteessuu qabu jedhan Tolaan. Miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa kan taate Beetel Malkaamuu akka VOA'tti himteetti qaamoleen hidhannoo hiikkachuu karaa nagaatiin mariif dhufan kamiyyuu ni simatu jechuun rakkoo jiru karaa nagaatiin hiikuuf yaaddoo kan qaban ta'uu nuuf ibseera jedhe. Walakkeessa baatii muddee keessa miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa naannoo Oromiyaa irraa filaman siyaasa har'a Itoophiyaa keessatti wantoota akka ija jabinaatti fudhataman gochuuf hamileessuun afyaa'ii mana maree fi muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimadiif koreewwan dhaabbii mana maree adda addaatiif xalayaa nageenyi waaraa Oromiyaa keessatti akka jiraatu gaafatan dhiyeessaniiru. Xalayaan isaanii kun qabxii 10 kan keessatti qabatu yoo ta'u, isaan keessaa tokko adeemsa nagaa Tigraayitti raawwatame fakkaatu Oromiyaa keessattis akka geggeeffamu gaafii dhiyaateera. Koreen araara waraana Tigraay pirezidaantii Naajeeriyaa duraanii Olusegun Obasanjoo, pirezidaantii Keeniyaa duraanii Uhuru Keeniyaataa fi barreessaan olaanaa IGAD kan ta'e Dr. Warqinee Gabayyoo magaalaa Maqalee galan. Koreen kun waliigaltee nageenya mootummaa Itoophiyaa fi TPLF gidduutti taasifame hordofee koree sirna hordoffii fi mirkaneessa raawwii waliigaltichaa hundaa'e hojii eegalchiisuuf har'a magaalaa Maqalee seenuun isaanii ibsameera. Korichi yeroo magaalaa Maqalee ga'u pirezidaantii naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabre Mikaa'el dabalatee hooggantoota olaanoo naannichaatiin simannaan taasifameeraaf. Kana malees ambaasaaddoroonni biyyoota Afrikaa fi Awurooppaa biyyoota 30 ol irraa walitti dhufan adeemsa nagaa taasifame hordofuuf naannicha seenaniiru. Akkasumas ministeerri haqaa Itoophiyaa Dr. Geediyoon Ximaaxiyoos ambaasaaddoroota biyyoota adda addaa waliin Maqalee akka seenan miidiyaan naannichaa gabaaseera. Xiyyaarri daandii qilleensa Itoophiyaa sababii waraanaatiin erga ji'oota 18 addaaf citee ture booda yeroo jalqabaatiif roobii kaleessaa muddee 28 bara 2022 magaalaa Maqalee buufata xiyyaaraa Lulaa Abbaa Naggaa qubate. Haala yeroo ammaa balaliiwwan xiyyaaraa kan to'atu Flight Radar 24 irraa odeeffannoo argame xiyyaarri Boeing 737 kan lakkoofsi balalii isaa ET 404 ta'e guyyaa kaleessaa Maqalee gaheera. Daandiin qilleensa Itoophiyaa ibsa kibxata muddee 27 bara 2022 baaseen
Balaliinsi idilee waggaa 2 dura adda citee ture roobii kaleessaa irraa eegalee hojii isaa itti fufeera. Miidiyaan mootummaa biyyattii EBC'n balalii xiyyaara gara Maqaleetti itti fufuu gabaaseera. Daandiin qilleensaa kun kan kana beeksise wayita hoogganaan isaa dabalatee qondaalonni mootummaa federaalaa gara Maqalee imaluun aangawoota TPLF fi kutaalee hawaasaa garaagaraa waliin mari'ateetti. Erga daandiin qilleensaa Itoophiyaa kun gara Maqalee balalii eegaluu isaa ibsee booda waajjirri tikeettii naannoo Tigraay imaluu fedhiidhaan dhiphateera. Yeroo ammaa balaliin Finfinnee irraa gara Maqalees akkasumas Maqalee irraa gara Finfinneetti taasifamu tikeettiin citee dhumeera. Marsariitiin daandii qilleensichaa kan mul'isutti hanga torbee dhufuutti tikeettiin citee dhumeera. Xiyyaarichis garas imalus guuteera. Fedhii imaltootaa guutuuf daandiin qilleensaa kun lakkoofsa balalii guyyaatti taasifamu dabalus ibseera. Daandiin xiyyaaraa kun gara Maqalee balalii kan taasisu qaamotiin wal waraanaa turan humnoonni TPLF fi mootummaa federaalaa nagaa buusuuf erga walii galanii boodaadha.